taaboo ani jaartii teetii barnoon laatte maal qabbeetu waa godhe. Silaamata isaan kun irraa mana jiraachuu baate islaamuun qabatte. Ani si'u takkaatu ijumaanuu si arkee hin beeku. Yaa? Laal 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 laal. Keessa jirti jala jinni keessa jira. Jinni keessa jira laal jinni. Jinniitti jira. Eessa mutasa? Maqarraa bukkeen aftaa. Lammaa ture kaasaanis deemtee jirti. Samitti as jirti mana kee. Eessa dhufte? Eessa dhufte? Eessa baatan? Maal taate boo? Mana kana wanta keessatti hin dhibne manni kiyyu baasa. Eessa dhufte? Nama isaa dhufe fakkaata boo? Bona ollaa fi ani jaartii teetii bar. Yoomiin fuudhe? Yoomiin fuudhe? Meeqa ibbee manuma kanaa keessa? Eessatti hin baaboo? Eessatti hin baaboo? Ani jaartii teetii barnoon laatte maal qabbeetu waa itti godhanii na fidamoo kamsa? Kai eessatti si beekaa miti. Kai bee kai manuma kanaa bee meemma. Boora maaltu si kaayame ol bee taa'ime? Ol bee maal taate? Ani akkatti tottolfadhee babbareedee si eegu jira. Biyyaa dhufe jeetiin akka tottolfadhee babbareedee si eegu jiraati. Eessatti ati eenyu ati eenyu ati sanuu wanni gurgurata ol bee taa'e. Hai. Ati eenyu an si hin beekne akkamitti as dhufte? Akkamitti as dhufte jinjeer? Ani si'u takkaatu ijumaanuu si arkee hin beeku. Yaa? Simaa'uun arkini on kai bee kai manuma kanaa narraa bee. Boofee ol bee maal ta'e isaarraa biibeen kiyya maal kana obboleessaa boo ol ka'i lafarraa ol ka'i maal ta'e isheen ol ka'i boo Nan tuqin na dhis. boo ol ka'i Narraa deemasi. ol ka'i maal ta'e ka'i jibu ol ba'i Deemasi narraa. wayi maaluma ta'e maal ta'a nan beektu boo boo wayi akkamiin ta'a eessaan dhaqan eessaan isa nan beektu boo Ayya. Oo mana kiyya masa manni kun. mana keeti mana keeti fa'a Eessaan ana dhufte? nan beektu Eessatti si beekan nan tuqin narraa deem. wayi maal ta'e ana nan beektu boo na laali sirritti sirri na laali nan beektu. Naawun agarree takka. Boo waan agartee nyaatiin firraa darbi maal ta'e isa kun? Ayya. Ol bee achi gubbatti. Dafii ol bee. Waayee gurbaa kanarraa isumaan keessa dhiiroo. Mee namatti hin dawwala firraayi. Gurbaa wallaahi nyaata tokkotti hin dawwala. Maali kunoo? Wayi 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 maaluma taate boo? Maal taate? Wayi akkamiin ta'a gurbaa ollaa biyyoo kanaa fi jaam gurbaan irra maal ta'e? Dirsaa tokko gosa mana keessaa guroonni ta'e. Wayi telefoonni isaan buu. Gurbaan ollaa keenyaa kun eessa kutte dhiiroo hin jiruun si'aatti dadhabe telefoonni hin dalagu. Wayi uu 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 akkamiin ta'a yaa rabbii kiyya. Boo maal taate? Wayi gurbaan ollaattis hin jiru maal taate boo? Uu uu wayi akkamiin ta'a? Ifkeetiin miilumaan dhaqee itti dadhabamee hanqasu akkamiin isa godha dhiiroo? Akkamiin isa godha makattaa irra guuru? Qabbana irra jiraa bar. Dhaqa miilumaan firraa. Wayi dhiiroo irra namaa ta'e maal ta'e? Wayi ni oobee qaamninis. Way qaamninis ni oowwa akka humna kiyyaan ta'an. Way akkamiin ta'an. Bikka meeqaa oowwa. Way. Way firraa keetiin gurbaa ollaa kiyyaa kanaan na gargaare jaan. Walleen har'a namaatti tumeen seha. Way qaamni guutuun ni oowwa. Keetiin haakima geessime mucaa ollaa kiyyaa kanaan na gargaare jaan keetiin itti dhaqa. Way akkamiin ta'an. Way gurbaa ollaa kiyyaa. Way abbaan mana kiyyaa lafa kufeeti nama adda hin beeku. Hunoo lafarra ciisu jira kan na gargaari yaaboo. Maal jetti maal ta'e inni nagaan bubbeen galle inni? Nagaan bubbee. Maal tufa maal namaatti meedhaate jedhu nama ta'e? Nama adda hee waan kana ta'e hin beeku. Kottu kun olaa ciisu jira laa. Maal ta'e inni? Kottu laa kun ciisu jira. Kottu olaa laa kun olaa. Jedhi boo jedhi. Haakima haakima geessina. Maal ta'e inni? Haakima geessina haakima. Nagumaa bubbee galle inni? Boo. Qabi haakima geessina. Dhaabbatu mee dhaabbatu dhaabbatu. Dhaabbatu dura akkasii miti. Inni nagumaa sinni hoggaa ol seenu akkamitti ol seenu? Inni gisee ol seenu an akkattiin taa'u jira. Eessaa dhufte ummana kiyyaa miti kan irraa deemtan anuma tanaan wallaaleetuma kan irraa bahi kan irraa deemu jechuu eegale. San booda Akkasi gidaaraan iftumeetuma dhufee sin beeku maarree jee asii gidaaraan iftumeef cafaqee asii achi fiigee fiigee koolbee boo osumaan je'uuni achi akkasitti lafa kufe. Amma akkamii akkama geessinaa beekaa? Laa laa amma isa nagumaa dhufeemi guutuu dhufe naa hun beeku jettee bara mana keessa maal mana keessaa gootaa? Mana keessaas nan beeku hin eessaa dhufte kan irraa bahi ati eenyu ati tami ati maaliiti? Ana bar jaartii teeti kan hin je'uun boo yoomiin fuudhu kan irraa bahi siin jeenaan jee akkatti. Yeroo wanni dhaanni namni kanaa kun nagumaa bubbee mireenni ganama guutuu. Nageemaan bahe manarraa. Yeroo guddaa seene ijji isaa ijji namaa. Ijji namaati. Ijji namaas kan Maaliif beekna akka akkas ta'e akka akkas ta'e beeku kaan nageemaan kan hin taa'u Kalaas nageemaan beeku. laala amma isa goonu laaluudhaaf dawaa gartee wannaati jira kan funyaan kanaan itti buusu dawaa mukaa isa dawaa mukaati dawaa qabamu ilaalla akkasitti yoo dhayinaa fi karaas hin qabaatin nama naga qabu fakkaata yoo ija namaatu tokko nama godha ni gaggabee miree kalaas dawaa sana itti gooneeti san booda laallee san booda akkuma geessina. Akkasiiree. Dubbu dawaa mee Mee dawaa mukaa san ni jiraa si'amee kan na fide. Akkin jee mee amma xalataan tokko mana keessa duuba jira. Dhaqee as deemee xalataa san fidee. Dafii fidi kaashee. Dafee deemtee dhufame. Dafi dafi. Dafi akkuma geessinaa dafi dafi. Wayii wayii mee akkamiin taate. Akkamaan geessamu. Wayii mee dafi na fidi kaa. Wayii dafi kaa. Wayii dafi. Laa xalataan kana beektee maal? Wayii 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 wayii. Laal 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 laal. Keessa jirtiin jaba jinni keessa jira. Jinni keessa jira laa jinni. Da itti dhiisa hanga galatoon bisu. Dhiisi dhiisi. Amma keessaa utaatti amma. Amma keessaa utaatti itti dhiisi. Wayii wayii. Jinni bar dawaa naa qabaa fi itti dhiisi. Dhiisi. Jinni irra kute. Afati bishaan irra busee dhufee. Buufna. Wayii dafi fidi kaa. Dhaabbati. Dawaa sana beekaa. Dawaa sana beekaa. Irra kute laa. Jinni hamtuu qabe immoo isa. Sheexaan hama hama hamaatu. Duba kun ni fayyisa. Ni fayyisa ni fayyisa. Qabeetti. Laa kana sheexaanaa kana hundi jiraa. Laala akka funyaan qabnu gartuu laa. As kan kan qabeetti qabu. Qabi. Harkuma kana as qabi laa as qabi. Waan qabu dadhabe. As qabi. Jinniitti jira. Jinniitti jira kana. Har'a seente jinni hamtuu seente jinni hamtuu. Wayii atuma baay'ee akkamaan geessu kee bar. Laa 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 kana ija namaatti ija dhufee bara. Wayii akkamaan gollaalee bara isitti si beekaa mana kiyyaa bahinaan jee. Amma ni fayyaatuma. Amma keessaa kutti bara. Eega kun amma deeqa lama booda. Isinummaa kunuu maali jaa bara? Maaliin ta'ee hagaree futu? Maaliin ta'ee jaa bara? Amma fayyee kanaasa. Lafa jira. Bar kun mukni dawaa bara. Kanadhaan mukni dawaadha. Nama jinniin ijji budaan seente kanumatti goggoonaan kanas fayye amma kana waa takka. Waa takka hin fedhu immoo. Fayyaa bara. Fayyaa kanas balaa baay'ee keessa. Boo jedhit Yaa. Jadid? Woo. Jadid? Kan kanatti hin goonu. jedhit Woo. jedhit. Maali? Maal maal si godhu? Maal asii goota? Eenyu? Maal wal biraa gootan asii? Maal si dhukkuu jira? Maal wal biraa gootan? Dhukkuu jira bar. Maal wal biraa gootan? Naaf Maal si biraa godhan? Fayyitee maal? Maaliin fayyaa maaliin fayyaa maaliin dhabee miti qaybe asii? Waay. Bar si dhukkubaa. Maal si biraa godhan siin jee? Waay. Dhukkubee Oo qaybe asii mana kiyya. Hay. si Laa dhukkubee ilaaha Awwa may awwa hay. si dhukkubee Awwa ni beeku kiyya asii. Hay. Fayyitee maqa fayyitee sheexaana si jiraan Awwa na dhukkubnee deemi awwa. Alhamdulillah. Halkaniiti namarraa beeki awwa yaa kiyya nurra hay. Fayyaa guutuu naan jee. Bar si dhukkubeeti si dhukkubeeti bar. Maana dhukkuba fayyaa guutuun qaba fayyaa sagaliin qaba. Laa si dhukkubeeti bar akkuma si dhukkubeetti inni Maana dhukkubaan si laaluuf dhufee bar si laaluuf dhufee maana laalu dhuf si laaluuf dhufee anaan yaamee bar si dhukkubee riibaa nan kaaftu ati akkamittiin hangaan asirra funadhiifte si dhukkubee haa maana dhukkubaa. si dhukkubeeti na kottu yaaboo na gargaara haakima geessinaa jeenii bar haakima si geessu. Asumatti na dhukkubsaniisa fajjo. Asumatti atillee atillee anuma jirte kamma. Maaliif isin jiraan? Anuma fayyaa guutuu qabu kana Amma ati fayyite haa. si dhukku akka amma Reefu si fayyite. dhukkubee si hin beeku naan jettee maalitti hin beekan? Anas hin jee Eh anummaa immoo. eh Kun maluma sumaa sumaa sumaan gartee ammaan tana maraachuu deemta isaati. Maaliif isin maraachisi hin beeku kan irraa deemnaan jette? Ani moosa. Eh kottuu hoggattaa yeroo hin baatu kan hin jiru. Isa dhugattu maaliin ta'e? Kizeetamiin galee hin beeku. Masumarraa dhugaadha jecha mijjaa jirtu kun. Eh namarraa dhuga sii gaafadhee maal taate kottuu ol bee kan isin jiru kan isin beeku narraa bee mana kiyyarraa hin taree eenyuuti an takkaan fuune naan jette. Yaada dhume Auzubillahi mina shaytaani rajiim. yaada dhuma jaakkataa suffadhu jaakkataa suffadhu amma nama sirrii duraan deebi. Kana hunda gatartee waa meeqa gatartee bar. Anummaa moosa. Eh uno mana kana hunda siitu kana godhee balleessee waa meeqa gataree kana hunda sii gatartee makaddaa kana hunda Mee hoggataa amma mee. maaliin gattaasa Hoggatuma akkaan taa'e. gattaa hin jiru. Hoggatuma taa'e. Hoggataa. Auzubillahi mina shaytaani rajiim. Yaa Rabbi nu sattari. Akkana faajii malee loliin kaa gurbaa ollaa keetis gargaaruuf dhufe. Hai makaddaa kana hunda gatartee waa meeqa gatartee sin beeku naan jette. Kan nu godha dhiiru. Waay mee yaadadhu Dalagee gabboo isheen harka ammumaan irri baakee manaa maaliin dalagaa olee dhiiroo. hin beeku gabbaateetuma dhuftee na jijjiiramte. Auzubillahi mina shaytaani rajiim. Maaluma kana godhe ani hin beeku bara anumaa siin jiisaa deem. Moo ammaa isaanuma maraachuu barbaaddaas. Asi kufteetiin gurbaa ollaa kiyyaa yaamee kun na gargaara yaakima geessinaa jeenii bar. Way atiif wallaaltee fi hin beektu. Makaddaa tana hunda gatartee waa meeqa gatartee mana kana hunda balleessite. Amma eessa deemte? Gatiin beeru baataa. Ammas akka calinjiin gaa. Akkas hin jenneeti. Hangamiin as as ciisu jiraayii sanatti yaamte gurbaa ollaa keenyaa kana biraa. Amma eessa dhaqxee dhufteet? Balaa akkama gabbeettiin dhufee bara karaa mana. Haya amma gurbaan ollaa keenyaa kana anaa koo haakima naa hojii geessi qonnaa hojii qabii jee ansi qabu daddabeessa si yaameeti. Saniifuu ammaan tana gurbaan ollaa keenyaa reefu gisa si lottee maal wajji godhu jirtan jettee lottee reefu waan qabdu deeme amma dhiifama gaafa iddoo dhiifama gaafa hedduu si yaaree jira. Tana hunda rakkatteetuma sana yaamte. Ee haa rakkatteet ati hin beektu. Amma kee dhiifama gaafa dhiifama jeen. Yaa boreefuu akkanaa ifiin hin beekne dhiifama naa godhii jiiniiti dhiifama gaafadhu yaa. Amma nin gaafadha ayyee. Aywa gaafadhu deemi. Ifi wayi nin dheekisee na ciisa wayi dhee. Endoyin endoyin. Isa sana amma dhiifama gaafadhaa mi ollaa walii araaraman goone akkam. Amma kun bishaan dhiiroo maal hojjeta? Jadi duraan amala kana qabu silaa sheexaanumatu roobe namni silaa oguu sheexaanni seene namaa hin beeku waan itti aanu hin qabu. Silaa amma xalataan kun irraa mana jiraachuu baate itti naannoo qabatte gonkumaa hin barbaachisu. Kanaaf aadiidha. Isa amma boodaan dhaqee yoo akkam jijjiirta jaame immoo oguu sheexaanni sun keessaa ni fayyaa'u. Abdurrahman. Seenaa. Ay, jadiid. Akkam ebbaa? Nageesseeti. Hawwa dhiifama naa godhi siin jeetiin si bira dhufee bara. Kun aadiidha bara rakkoo qabu. Sheexaanatu bara. Akkuma itti mana dhufee sin beeku dalagaa bahumaa fi bas isinumaa isuma lameen cinatti argee waan. Barra waggaa duroo seente Amma akka isin na dhuftetti bar fiigaa dhufteeti gidaara hundaan iftuma mucaan waa takka kai mana kanaa beelaan jaatiti wooma taatee wooma taatee si wallaalu. Achi firaa fiigaa dhuftee bar haati mana keetii. Ammaan tana mataa cinaa kanaa mana Akkasitti bu'aa. fiigaa si dhaqe. Awwa dhiifama naa godhi gaa. Amma- Ollaa kiyyaatis duraan fedhe si godhee natti naartu nin beeka garuu dhiifama naa godhi. Laa kun rakkoo miti jechuun si dhukkube malee namni gisee dhukkube beektaa if quban qabu ammaas waan sheexaana jaananii kanaatu ija namaa tanaatu osoo malee hamtuudha beektaa. Ija namaa ta'e maal akkana nama godha? Ee ija namaati wayi akkanuma namni mana fi wallaalu hogguu alaalu seene haadha mana fiitu wallaalee khayla irraa bahe siyuun beeku naan jeetti bara. Budaan beektaa al'aayinu ashaddu min rasaas jaanii budaa tanaatu iji namaatu rasaas irra isii turaamtu. Kanaaf amma namni hedduu yeroo takka takka yeroo hedduu seenaa fuunis ni jira beektaa namni kun harka tanamaa si fuudhu namni keenya hammaan tanaa. Budaan amma akkuma seente seente laal ijuma namaati. Kanaafuu ati laal hedduu dawaa fudhachuu dhala maka saa'u xalataan kun gisee mana jiru. Gisee hunda magaalaa irraa mana bira fitti. Wanni garaa mana keessa yoo jiraate Mee abba tokko naa mana kennu. inni jiru sheexaanni seenu. Kanaaf jecha kana manaan dhabina tokko takka illee mataan kana manaan dhabin ija namaati ibsaa dawaadha. Kanaafuu laal akkana muka keessa kaayite baankii keessa kaayite hameeru Wanni hafte numa hafte mallee. magalsiyu akkasii hayyee kaayite dhiiba manaa rakkoon hin jirtu. Dhiifama naa godhi. Haaya Haaya nageetti. Haaya nageetti nageetti.